Of tuulee tuulameeta. Fara'oon hojiinsaa waaqa tolfamaadha. Maalidha? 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 Saba Wallaggaa na dhaga'iga. Saba Wallaggaa na dhaga'i. Si duraanaa na nyaatu na dhaga'ika. Haadhoo koo na dhaga'i. Maal keessa turre? Aayyoo durii. Callee naqannee. Kanaaru jiraa ilaala. Maal eessaan dhufee nattaawaa? Amoolee tokkoon farsoo danfituu okkotee tokkoon namni ilmoosaa mana qaalluun geessine jiraa Wallagga keessa? Jira. Jiraa? Hin jiru miti? Hin jiru. Hin sodaattanii malee dhugaa ba'u. Fara'oon ilaa. Saba Wallaggaa. Namni qaalluutti hin sagadin hin jiru. Hin irraanfattaa kana. Saba namaa yoo irraanfatte irraanfatte. Qaalluun durii sun sirkaa badaa. Dhagaa sadii darbinee yeroo mana qaalluu galu. Dhagaa sadii darbinee yeroo seexanaa wajjin fagaatuuf. Gimbii qaalluutti qoommamnee yeroo sagadaatuuf. Isaa laata inni har'a dhaloota kana hadoochu. Cubbuu harmee keenya duriitu nuun ba'ee laata? ለጣዖት ተንበርክከን፣ ለቃልቻ ቤት ተንበርክከን ሶስት ድንጋይ አልፈን ያ ዘመን ምነው አላስታወሳችሁ? ባያደችው ድዳ faarfattoota ምነው ምነው ከመ ጸዓዳ ይለብሱ መላእክት ማሊ። ይሄ እኮ ነው ባርነት፣ ይሄ ነው ድንቁርና፣ ይሄ ነው ወደ ባርነት መመለስ። አብያት የሆኑ ዘንድ እናንተን መረጥኳችሁ እኮ ነው። Akkasiin fakkeenya namaa taatan aayyoo kee moo harmee kee moo maal dhaloota nama maal? Har'ayyuu hafuura qaalluu durii sanaan namoonni baay'een gidirfamaa jiru. Yoon addana dhufuudhaa baaddeen waggaa 16n deeme. Ijoolleen Mattuu fa'i dhuftan, ijoolleen Cooraa fa'i dhuftan, ijoolleen Beddellee fa'i dhuftan na beekuu dandeessu guyyattii sana. በተለይ magaalaa Mattuu Gabri'eelii keessatti waan raawwataa ture. Yoonillee Wallagga badaadhaa dhufuudhaa baadde. Waan ani guuraa ture argitaniittu. Ijoolleen karaa gadii nuunnuudhaa gadii ijoolleen Illibbaabor hundi keessan kan na beektanis jirtu danda'a. Maa ijoo isa sana deebisnee uffannaa? Mee quba keessan ol fuudhaa akkas godhadhaa. Maqaa Abbaa jedhame. Maqaa Ilmaa. Maqaa Hafuura Qulqulluu. Yaa Waaqayyo jedha. Du'a bara sanaa nutti hin deebisin jedha. Maal jettanii? Dhugaadhaa? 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 Wayyaa qaalluu akka deebitanii hin uffanne. Yeroo kana Fara'oon saba koo naa gadhiisi. Maaloo? Saba koo gadi naa dhiisi. Xureessiteetta, balleessiteetta. Dargaggoo. Ijoollee yuunivarsiitii barattan. Harmee keetii hammam yaaddaa? Oromiyaadhaa hammam yaadaa jirtaati? Anoo isuman na dhibaam. Dhiisi. Anas siin jedhee dhiisi. Baay'een keessan na beektu. Ijoolleen baadiyyaadhaa dhuftan. Anaaf ati halkan walii wajjin bulaa. Bitalee Illubbaaboor mana qorichi jiru, mana kudhaamni jiru, mana manneen qaalluu jiru, mana manneen waa biddiqqoo durii jiru. Isa kana gamaali. Ani gadi yaaseen gubaa ture. Maa irraanfatte? Min hoonka? Min hassaabin wassade? Maal tamanni si keessaa balleesse? Sabni kun deebi'ee haa jaamu. Sabni kun deebi'ee seexanaan haa marfamu. Sabni kun deebi'ee hafuura hamaadhaan sangaa harkaa fixe. Re'ee qalanii nyaachisaa turan. Dibicha qalanii nyaachisaa turan. Waa tokkoyyuu deebi'ee akkoo keetti, haadha keetti, abbaa keetti dhukkuba ta'ee inni har'a rakkisaa jiru qaalluu miti? Moo miti? Nan sobee laata? Nan sobee? Yaa Fara'oon sabni koo bilisa haa ba'u. Jarreen waan namaa yaaddan saba kana irratti gadhiisaa sabni kun bilisa haa ba'u. ይህ ህዝብ ላይ መተት የምትመትቱት jarreen saba kana irratti xoloqqoltan, jarreen saba kana irratti tolchitan, jarreen saba kanaa waan gaarii yaan saba kana gadhiisaa maali? Bilisuun hin ga'a. Garbummaan hin ga'a jedhaame. Maal jettani? Hin ga'a moo hin ga'u? Hin bilisoomnaa? Hin deebinaa? መድኃኒዓለም ነፃ ያውጣ፣ ይመልሳል። ይበቃል ባርነት። በቃ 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 በለን፣ በቃ በለን። ኃጢአታችን ቢበዛ በደላችን ቢበዛ እባክህ መድኃኒዓለም ይቅር በለን አባ። Fara'oon hin gadhiisu. Museen dhaqeetu Waaqayyo akkas siin jedhe. Har'as Waaqayyo kana siin jedhee, Waaqayyo kana sitti dubbatee, Waaqayyo makiinaa miti jedhee, Waaqayyo akka jedhe inni tokko kotti gowwaadha dubartittii kotti isheetti ati Ameerikaa ayyarii malee deemta koochoo baaste. Eh? Haa jette. Baateetti laa. Maa jettan? Baateetti. Baateetti. Ilaa yaa nama nanaa saba kana gadhiis. Makiinaa bituu maalat atoo raajiidha. Saba kanaan maaliif jireenya addunyaa hawwitaa? Ofii kees fedha foonii waan ta'eef kanumaaf saba kanaaf fedha foonii hawwitaafi. ያለውን አይደለም የሚሰበከው ምንነት ለዚህ ህዝብ ግን መንግስተ ሰማያት ነው መሰበክ ያለበት። Isumaayyuu nuyi wangeela barsiisu. Gowwoomsaa Oromoo garba nagaa gaafatu malee. Yeroo kana Fara'oon maal jettaa yaa Musee jedhan saba gadhiisisiin jedha. Fannifamee fi dhiiga koo lolaasee dhiiga koo foon koorraa saba kana adda baastee dhiiga koo kan nyaate foon koo kan dhuge jireenya bara baraa argata jennaan ati immoo bakkeedha juusii bitteetu bulbultee saba gowwaa. Gadhiisi jedhaan hadeemuu qalbii haa jijjiirratu foon koo. Wanti biyyaaf qophaa'aa jiru, wanta addunyaan biyya kanaaf biyya sadii balleessuudhaaf yoo biyyi sadii badde malee amantaan Ortodoksii hin baddu waan ta'eef biyya sadii irratti wanta qophaa'aa jiru otuu argite asii baatee mana keetti hin galtu asuma hin jiraadhatta. Beekama. አሪኩ አቤት አቤት ካንተ ተለይቶ መኖር ይቻል ይሁን? Sirraa adda ba'anii jireenyi hin danda'ama. Sirraa addan ba'u jedhe Yohaannis. Fuqura ጊዜ jaallatamaa Yohaannis. Hin arge kaa gaafa sana. Wajjin boo'ee gaafa sana. Wajjin dhaabatee fannoo isaa jala gaafa sana. Waggaa 15 guutuu boo'e. Abbootiin saba kana boo'aati deebisa. አሐዱ ስትሉ ስትቀድሱ ውዳሴ ማርያም፣ ጸሎተ ማርያም እባካችሁ ተናገረን እንዳትሉ ስለ መድኃኔዓለም እንመልሰው። ይሄንንስ እረኛ እንሁንለት፣ አባት እንሁንለት። Tiffin mana keessa ari'uu dhiisaati saba kanaaf abbaa ta'a. Hin gaafatamtu. የልጆቼን ደም ከእጃችሁ ፈልጋለሁ ነው አለ መድኃኔዓለም። Asan deebi'aa diyaaqonii na loltanaan hin jedhin abbootii koo lubootaa maaloo yaa Phexros, yaa Phexros, yaa Phexros, dhugaa na jaallattaayi jedhe ka. Diyaaqonotaan jaallattuyi? ካህናት እውነት የድንግል ማርያምን ልጅ በፍቅርና በሰላም ትወዱታላችሁ? Hin jaallattu Kiristoosin? Maali lapheen keessan maa jabaate? Maaliif bataskaana baqate sabni? Maal nurraa arge? Maal keessa makamne? Maaliin booji'amne? Ga'ee keenya dhiifne ga'ee biraa keessaa maal goona? Fir'ooniin maa taanee saba kanarratti? Nutti bu'e hin jedhinaa maaloo. Ana mitiin isatu nu jaallattuu naan jedheen. Way! በመሆናችን አንተ እንግዲህ ትወደናለህ ወይ? ትወደኛለህ ወይ? ወይኔ ወይኔ፣ እንዴት ያለ ጥያቄ ነው! ምን ላድርግልህ? ምን ልሆንልህ? በጎቼን አደራ hoolota koo adaraa eessa jiru? ካህናት በጎቹ ወዴት ናቸው? ከዛ ከዝሙቱ መንደር፣ ከዛ ከኃጢአቱ መንደር፣ ከዛ ከጫቱ መንደር፣ ከዛ ከስጋራው መንደር እናንተ የት ሄዳችሁ? Eessa deemanii abbootiin nurraa? Na jaallattaa jedhe. Maali akkan isi jaalladhu hin beekta. Hin beekam. Maal abbee keessan isarratti kaaftan maaloo? Dhangala'aa damma kana, jaallatamaa gooftaa kana, gooftaa namaaf jedhee diriiru, gooftaa namaaf jedhee fannifamu, gooftaa namaaf jedhee lafarra gotatamu maaliif agarsiisuu dhiftan dhugaasa? Maa owwaaltan? ምነው ከደናችሁት? ይህን isin jaalladha. Egaa hoolota koo አደራ፣ በጎቼን አደራ ጠብቋቸው፣ ምሯቸው፣ ይመሩ፣ ይምጡ፣ ንስሐ ይግቡ፣ ስጋ አምላክን ደመ አምላክን ስጋዬንና ደሜን ከእጃችሁ ይብሉ ይጠጡ፣ መንግስቴን ይውረሱ። ዕዳ አለብን ካህናት kun nun gadhiisu deebisaa dafaati boolla isheen jirtu boolla isheen baddee jirtutti barbaada. Yeroo inni du'u du'aa isaa maal gootu saba kan qalbii waan jijjiirratiin fooniif dhiiga Kiristoos itti hin bunne dhiisa. Yaa Fara'oon saba koo gadhiisi. Waaqayyo nu haa gargaaru. Hin baanaa, hin dhufnaa, akka harkaan baanu gooftaan nu haa gargaaru. Har'i sanbatadha. Har'i sanbata. Kanaan dhimneetu yaa Fara'oon dhaqiitti mee saba koo haa baasan, haa gadhiisan boolla keessaa baasanii fidanii kan koo taasisanii iddoo xuraa'aa jira, iddoo hin taane jira, yakka irra jira, badii irra jira jedhee Waaqayyoo kana dubbate galgalatti furnaa. Waaqayyo nu haa gargaaru. Olaa jennu hundi keenya. Waan baay'ee dhaga'uu. Narraa addaan baane Maariyaam haadha koo, kan darbee egaa kan boo'icha koo. Waan baay'ee na goote, ardiidhaan morma kee dhaga'uu dubbachuu nan fedhaa baay'ee. Narraa addaan baane. Egaa kan boo'icha koo waan baay'ee. Dhaga'uuf. Ansaaraa bakkaraa yoo waamuu maqaa kee, seenaan jedhamee argeera oolmaa kee. Qulqulleetti jedhu dhaloonni hundumtuu, araarsummaa keetiin dhiifama argachuu. Afaanfatamu. Boo'icha koo waan baay'ee na goote, argeera oolmaa kee, dhaga'uuf dubbachuu nan fedhaa baay'ee kee. Dubartoota keessaa akkan filamteedha. Firiin garaa keetiis kan eebbifamedha. Isheenoo miidhagduu gonfoo ulfina koo, ilmaa kee wajjin isinii mana koo. Afaanfatamu. Kan darbe. Boo'icha koo waan baay'ee na goote, argeera oolmaa kee, dhaga'uuf dubbachuu nan fedhaa baay'ee kee. Galaan qopheeffamee adeemuuf karaa koo, hiriyoota dhabee jireenya koo. Akkaaniin mo'amne hawwinaa maqaa kee, anaafaan yaadu suuraan yaadame. Faanatu. Kan darbe. Waan baay'ee. Dhaga'uuf. Galaan qopheeffamee adeemuuf karaa koo, hiriyoota duuba biyya jireenya koo. Akkaaniin mo'amne hawwinaa maqaa kee, anaafaan yaadu suuraan yaadame. Faanatu. Kan darbe. Boo'icha koo waan baay'ee na goote, argeera oolmaa kee, dhaga'uuf dubbachuu. Ansaaraa nama yoo waamuu maqaa kee, seenaa jedhameeti argeera oolmaa kee. Qulqulleetti jedhu dhaloonni hundumtuu, araarsummaa keetiin dhiifama argachuu. Kan darbe. Boo'icha koo waan baay'ee na goote, argeera oolmaa kee, dhaga'uuf dubbachuu nan fedhaa baay'ee. Ashamaa harka fuudhi. Ashamaa harka fuudhi. Sillaaseen si haa eebbisu. Asuma dhaqi. Asuma dhaqi. Bataskaanatti waa kennuu dhiiftanii harki isin xaxameera. Asuma dhaqi. Waan qabdan hunduma isaa qabdu. ማነው የታደለ? Asuma dhaqa. Waanuma isin harka jiru. Eeyyee. Waanuma isin harka jiru, isin haa eebbisu. Isin haa eebbisu. Isin haa eebbisu.